بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم النبيين وإمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mata dureen gorsa keenyaa har'aan tana qabannee dhufne "وكونوا عباد الله إخوانا" jaa. Obboleeyyan ta'aadhaa jaa muslimni hundinuu. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، Abbaa Hureyra irraa odeessee Rabbii isarraa jaalatu ni jee je. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii ni jee: لا تحاسدوا، walin hasadinaa. لا تحاسدوا، walin hasadinaa. ولا تناجشوا، walin gowwomsinaa. Waafaa wal jalaa fuutanii walin gowwomsinaadha jee. ولا تباغضوا، wal hin jibbinaa. ولا تدابروا، waliin hin oodinaa, fuula duuda walitti hin galinaadha jee. ولا يبيع بعضكم، tokkoon keessan hin gurgurinii jee, gurgura garii على بعض على بيع بعض، gurgura garii gubbaadhaan. Osoo obboleessi kee gurgurachuu jiru gurgura isaadhaa gubbaan dhuftee hin gurgurinii jee. وكونوا taha عباد الله، gabroota Rabbii taha، إخوانا، obboleeyyan. المسلم، muslimni، أخو المسلم، obboleessa muslimaatii jee ergamaan Rabbii صلى الله عليه وسلم. لا يظلمه، isa hin miidhu. ولا يخذله، isa tumsuu hin dhiisuu jee. ولا يحقره، isa hin xiqqeessu. التقوى هاهنا، sodaan Rabbii as jirtii jee. Walii tumsuus hin dhiisu, waliis hin miidhuu jee, bakka tana keessa jirtii jee sodaan Rabbii. وأشار jechuun ni akeeke، إلى صدره، gara qomataadhaa akeekee jee، ثلاث مرات، marraa sadi. بحسب، ni gahaa jee, ilma namaa امرئ، ilma namaatiif ni gaha، من الشر، hamtuurraa، أن يحقر المسلم أخاه المسلم، obboleessa muslimaadhaa tuffachuun takka xiqqeessuuni jee. كل مسلم على المسلم، cufti islaamaadhaa islaama، على المسلم، islaama irratti، حرام، haraamii jee. دمه، dhiiga isaadhaa gannanneeytee balleessuun haraamii jee. وماله، qabeenya isaadhaa duraa facaaftee akka feete gootee duraa balleessuun haraamii jee. وعرضه، naamusa isaa balleessuulleen haraamii jee. رواه مسلم، muslimii gabaasee. Har'aan tana asumarra dhaabbannaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.